kaatanii? Goobana lammaffoo ta'uu barbaaddanii? Akkamii yaaddanii? Diinni lachuu diina gargari hin laallu. Diina kana diina kanarra nuu caalaa filachuu hin yaallu. Diinni lachuu diina gargari hin laallu. Diina kana diina kanarra nuu caalaa filachuu hin yaallu. Gabroomsaa dullacha ofirraa kuffifne. Walii share goggodha. Rigaa kasalaa fidaa rigaa kasalaa. Gabroomsaa haroo dhalatee nan dhaalu. Oromummaa nu hin jijjiirru maqaa. Oromiyaan biyya keenya nuti nurraa haqa. Galuu feena. Jijjiiradhaati maqa harka kennadhaa dhaqaa. Harka kennadhaa dhaqaa. Rigaa kasalaa, rigaa kasalaa, rigaa kasalaa. Warri Oromiyaaf Oromoo dhiiftanii an Toophiyaa jedha Toophiyaa takkatti ijaaruuf fiidanii ofii wal sakaltan ofumaa jiidanii tasa hin xaarina uummata Oromoo gargar hin diidanii sabni gaafii qaba jara tana irraa kaayoo qulqullitti maaf jijjiirannurraa warri achi baate Amaara wal taate Toophiyaa takkatti ijaaruudhaaf kaate maaltu isii tuqe kaleessa maal taate erga yaada kana ka qabaatu taate maaliif kaayoo sabaa qabatteetiin baate maaliif saba keenya hanga har'aan tanaaf ficcisiisaa baate hayyeeree sun taate amma achi ba'uun maal irraa kakkaate waraana tamsaasuun moonatti dachaasuun miseensota durii miseensummaa mulquun of keessaa gayyaasuun warra gaafii kaase kaan qoonqoon adabuun kaan lubbuu hobbaasuun miseensa jedhanii shakkamaaf yakkama karamarraa haruun aangotti ol baasuun dabballee godhanii sabatti gayyaasuun saba tokkummaa fi jaalalaan wal wajjin jiraatu gargarii facaasuun walitti kakaasuun dhaaba tokkoon beeynu bakkee lama baasuun adaa kanaaf taate gaafileen jirtullee saba bal'aa keessa akka ka'utti kaate. Gaafii dhaabni kun bakkee lama bahe nama ajaa'iba shakkamaaf yakkamaaf karaan banaa ta'e namaayif dhamaatuun tawaa'ee Oromoo hin beeyne homaatu jaanjii fi jaanjooytuun kosii gubbaa teettee garaa baaqamaatu machii fi machooytuun magaalaa qixxeetti kukkufaatiin kaatuun Oromiyaan teenna bilisa hin baatu nutti hin taphatinaa dhiisaa kaa hin taatu tunni warra biyyaaf tunni warra biyyaaf kaayoo saba keenyaa gurgurachuuf yaatu tunni warra biyyaaf Akkas. kaayoo saba keenyaa Dhugaan jirtu kanuma dhageeffattanii. Warri kaleessa ilmaan Oromoo ficcisiisaa ba'ee, lafee ilmaan Oromoo duguugaa ba'ee, dargaggeessa Oromoo kumaatamaan dhabamsiisaa ba'ee, ijoollee teenna karaa irratti zalaxi irratti ajjeesisiisaa ba'ee, har'a maqaa Itoophiyaatiin nutti leellisu sirba kana sababa san isin fide. Sunniin goobana daacceetiin garaagarummaa takka hin qabdu jechuudha. Warra Itoophiyaa takkatti qabatee nutti dhufe. Maaf kaleessa ilmaan Oromoo karatti ficcisiisan? Ijoollee Oromoo maaliif karaa irratti reeffi isaanii kumaatamaan wareegamaa ba'e? Har'a maali ree? Itoophiyaa takkatti ijaarra jedhanii wayita Jawaar hidhanii Hacaaluu ajjeesanii Oromoo kumaatamaan hidhatti guuran hin taatu. Hin taatu. Hin ayyamu Oromoonis warra akkasiisan tokkummaadhaan kaanee ofirraa cabsuu qabna jechuudha. Eega kaayyoo Itoophiyaa ijaaruu barbaadanii kaleessa maaliif qeerroo kumaatamaan nurraa fixan? Beekuma qabaadhaa mirgaa biyya teessan falmadhaa jabaadhaa waan eenyummaa sabaa waan eenyummaa biyyaa hundeedhaan balleessa waan tokkummaa keenya gargarii fageessa takka hin hayyamnu falmadhaa jabeessa takka hin hayyamnu falmadhaa jabeessa dhaamsi ani qabu gabaabaa fi ifa haalli qabsoo teennaa jijjiirate bifa warri booleeyyaati boolimaan dacha of kunooti kakaate warri baaleeyyaate mee ijoolleen teenya nadhii fi guutamaan dhiiroo atta taate Nadhii fi guutamaan dhiiroo atta taate. Bineensi si nyaate maaltu jara dawwa maaltu jara duwwa ilmaan Oromoota hedduu ta'uu baate maaltu jara duwwa ilmaan Oromoota Hedduu hedduu ta'uu ta'uu baate. baate. Dhugaa. Warri biyyaaf sabaaf qabsoof gadi baate akka dhiiraa loltee diina lafarrartee seenaa dhiigaaf lafin barreessitee tarte akka manaa yaate yoom mana dachaate yoom harka kennite duutee biyyee taate Kasi. yoom harka kennite Yoom harka kennite duutee biyyee taate. Dhiira takka san gootu bara. Warra harka gara booleetiin galtu sun tan. Warra wareegamee saba kanaaf akka Hacaaluu Hundeessaatitti qabatamatti Oromootti argisiise jechuudha. Mee ijuma kamiin uummata argite yoo biyyatti dachaate? Mee ijuma kamiin uummata argite yoo biyyatti dachaate? Akkuma ol kaatee halagaan wal taateen yoo Gondari galte gaafii irraan qabnu nagaan haa deemtu sun wayitee na taate. Akkana. Yoo Gondari galte gaafii irraan qabnu. Walirraa hin cittu gaafiin amma kaate. Ya. Ilmaan Oromoota warri biyyaaf jecha maatii ofii dhiisee kalee biyyaa bahe kaayoo saba keenyaa galmaan gaha jedhee ofii biyyee ta'e lafatti hin hafu dhiigni saba keenyaa tasa dhangala'ee. Kanaaf gaafiin kun gaafiin cinne ta'e gaafni gaafiin kun dhaabachuu danda'u gaafa sabni keenya bilisummaa bahe gaafni gaafiin kun Kuni dhaabachuu danda'u gaafa sabni keenya bilisummaa bahe. Uummanni Oromoo lama dhabuu hin qabu. Ilmaan ofii dhabee Uummanni Oromoo lama qabuu hin qabu. Ilmaan ofii dhabee Oromiyaa dhabuu hin qabu. Oromiyaan dhabu bilisoomuu qabu. Bilisoomuu qabu. Amma Lama dhabuun hin jirtu Oromoo. Ilma kee dhabdee Oromiyaa dhabuun sirra hin jiru. Irra ejjettanii afaan hin sobaa maaliif diina waliin nurra hojjettanii duraan hin dukkana riifuu goobantanii ifutti kaatanii of hin gowwoomsinaa waa tokko filadhaa waa laman taatanii yookaan achi goruu yookaan as goruu Beeka. luka lama qabaaf namni tokko ka'ee muka laman koru. Dhugaa rabbi. Oromummaan dhiiga keenya eenyutu sirba taayee. Mee qoy sirba taayee sana. Sirba taayee danda'a. Sirba taayee danda'a sanii isinii banaare. Rigaa kasalaa. Rigaa kasala. Taayee danda'a qeerroon si kabala. Akkas jedhaami. Mee qoy kaa. Ofti kaasan jettu. Qoy asumaan share godhadhaanillee. Jecha dhayxeree sirba rigaa kasalaa garan badde. Sirba rigaa kasalaa isin affeeramuun dhiisa. Rigaa kasalaa, rigaa kasalaa, yaa taayee danda'a rigaa kasalaa, rigaa kasalaa. Ah, irreechi barana dhima ta'eef bar taayee danda'ati. Akkam jirtan ilmaan Oromoo qaqqaali? Baga irreechaalleen isin ga'e ka. Irreechaallee baga irreeffattanii irreecha gaarii, irreecha jaalalaa, irreecha gammachuu, irreecha bilisummaa isiniif haa ta'u isiniin jenna. Irreechi kun haala gaariidhaan kabajamee dhugaa rabbiititti baay'ee namatti tola. Uummanni keenya uummanni Oromoo akka isin dhugumatti waa'ee qabsoo keessatti hayyoota isaa, sabboontota isaa, nama isaaf ta'u ummata jajjabee warroota qabsoo kana keessatti wareegama qaalii kafalan jara akkasiisan isinirraa dubbachuu barbaannaa. Amma mee asirratti osoo hin ta'in dura mee sirba kasalaa kanarraa dubbannu, waa'ee kasalaa kana, sirba kasalaa taayee danda'a maaliif jibba Oromoon? Maaliif irratti xiyyeeffate Oromoon? Taayyeen danda'a maal balleessee Oromoo biratti sadarkaa kanatti jibbamuu ga'e? Maali rakkoon isaa? Namni kun ofii isaatii maal godhe an uummata kanaa? Ijoolleen biyya keessa jirtu maana jibbite? Ijoolleen kaleessa biyya keessa teettee rigaa kasalaa, rigaa kasalaa, yaa taayyee danda'a ati qalqalaa jedhaniin suni ummata Oromooti, ijoollee lafaa dhufaa jirtudha. Nuu miti, diyaaspooraa biyya ambaa jiru miti. Warra isa waliin Oromiyaa keessa jirutu rigaa kasalaa, rigaa kasalaa, yaa taayyee danda'a ati qalqalaa jedhaniin jechuudha. Ila mee ilaalaa, sirba ajaa'ibaati bara. Rigaa kasalaa, rigaa kasalaa, yaa taayyee danda'a ati qalqalaa jedhaniin. Qalqala jechuun hin beektan isinuyyuu. Amma sirba ka akkaataa garaagaraa jijjiiratee dhufaa jira sirbi isaa jechuudha. Maaliif akkana jibbame namni kun? Maalitti Oromootti balleesse? Inni wayita namni Feesbuukaan footoo isaa fokkisee irratti duulu waan qallaan itti fakkaate bara. Haqa isa dabarsuu dadhabne, haqa isa balleessuu dadhabne, footoo isaa shin'aa goonee gafuurraa bannu. Guyyaa fursaa arganne taayee danda'a. Namni martuu waan isa ga'u dirshaa isaa addaan qoqqoodannee nyaanna malee foon isaa hin awwaallu taayee dhugaa isinitti himaan. Dirshaa nu ga'u adda adda qoodamuu qaba Oromoon marti. Nama akkasitti na gube an sadarkaa sanitti jechuudha. Taayyee danda'a jechuun nama osoo du'e iyyuu kottee isaa kana nama maraa qoodanii Oromoo hundaayyuu martuu waan dirshaa isaa fudhatee nyaatee ittiin hafuura baafatu akkasitti dasna jedha. Sadarkaa kanatti jibbaa jechuun taayyee. Maaliifi namni suni wallaalaa qofaa miti, doomaa jedhama, doomaa. Maarashaa lafaan qotan kana taayyee jechuun. Sirbi rigaa kasalaa jedhu kun isaaf baqii miti. Garuu jaartii ofii waliin galgala galgala sirba san yoo dhageeffate hamma tokko homatu itti dhagahama jedhee yaadaan. Rigaa kasalaa rigaa kasalaa wayita jedhu sirba kana yoo banate itti dhagama. Anniitii akkamiiti tataayyee jala jirtu jedha tokko gaafii natti ta'e. Dheengadda mootummaan caffee irratti yaa'iin itti kaanaanii mucaa wayii qabaa jedheettini mucaa ofii tokko poostii godhe feesbuuk irratti. Taayyee danda'a jechuudha ilma qabaa nuun jechuudhaaf poostii nutti godhe. Namni jaartii qabu namni ilma qabu namni akka taayyee danda'a kuni maaliif jaartimmaan isaatu Oromoon maaliif si jibbaa? Ati maaliif Oromoo biratti akkana jibbamtee? Biyya keessatti Abiyyi Ahmad irraa kaasee haga jalaatitti namni isa waliin hojjetaa jiru nama kumaatama. Namni biyya san keessatti OPDO waliin taa'ee Oromoo irratti duula dalagaa jiru nama kumaatama. Niitimmaan isaa ta'e inni galgalaa ganama ilmoo irraa dhalchee ilma qaba jedhee nutti argisiifateemi. Ilma nutti argisiifate bilookii si godha na alu zappakka ya zappal humaar. Naawii Abiyyaa Ziyad Kusummak anatu sanitti si laxxafe yaa ilma washalaa si baasee jira. Saree harree naafxanyaa si bilookii si godha dhabamsiisee jira zarii baddetanni baasee jira. Maqaa isaallee isaa isinii dubbisee dhabamsiise laa. Isin martuu dhabama godhaa nama akkasiisan. Kalb yaa ibnal kalbii kanneen dhabama godhuu isinirra jira. Niitiin maan taayyee danda'a? Niitiin maan taayyee danda'a? Abdoo Muusaa jedha. Abdoo Muusaa. Ay deematillee anatu hudduu ta'e addaan si qabee si fincaa'e obboleessoo. Si galee Abdoo hudduu teetiitti natu si fincaa'e siin jee jira. Anatu hudduu teetii si tufe akkatti qizanaam. Hagas nama lama geggessee wasakkan Abiyyi Ahmadii dhiyaatee jirti. Tokko kana. Ka biraa wanti isinii jechuu barbaadu waa'ee taayyee danda'a kanatti rigaa kasalaa kanarratti jechuudha. Sheer godhaa biraan gaya. Niitii qaba. Dheengadda mucaa kiyya jedhee mucaa isaa poostii nutti godhe. Feesbuuk irratti jechuudha. Mucaa isaa waliin fotoo ka'ee poostii godhe. Namni ilma qabu. Namni niitii qabu. Niitii akkami niitiin akkanaa. Niitiin dhiirsa ofii hin gorfanne. Niitiin nama kanatti achi siixee waa itti naasofne. Niitii akkami? Niitima akka ofii qaba jechuu taayyeen bar. Yoona bifaalleen isuma fakkaatti. Qalbiilleen isuma fakkaatti. Aqliilleen isuma fakkaatti. Wallaaltuma akka taayyee danda'attu wajjin jira. Dubartiin jarana qaruutee jira. Ta abbaa ofii sirreessitu jira. Ta abbaa ofii kara qajeelchitu jira. Maaliif kana isiniin jechuu danda'a? Oromoon maaliif jibbe nama Taayyee Danda'aa jedhamu ka jahannamiin fakkaatu kana gurraacha. Gurraacha jahannamiin fakkaatu Taayyee nama jedhamu kana maaliif jibbe Oromoon? Inni hoo Oromoo maal godhe? Akkamitti Oromoo miidhuu danda'e? Akkamitti Oromoo ufitti kaasuu danda'e? Akkamitti Oromoon akka sadarkaa kanatti isa jibbutti Taayyee Danda'aa waan akkasii godhuu danda'e Oromoon maa isa jibbe isa jedhu kana ofirraa kaafnee haa laallu. Ilma qabaa ilma isaa nutti poostii godha. Namni niitii qabu waan godhu keessatti waan dubbatu keessatti sabaaf hojjata. Ani mootummaa naannoo Oromiyaati dubbi himaadha jedhee achi taa'e. Dubbi himaa naannoo Oromiyaa yoo ta'e waan Daani'eel Kibriit dalaguu fi waan jeneraalii maqaan isaa maa inni namicha Kaasaayee Camadaa hojjetu Oromoo irratti hin hojjetu jechuudha. Taayyeen danda'a bakka bu'aa paartii Amaaraatii miti. Bakka bu'aa Izeemaatii miti. Bakka bu'aa Baalaadaraasii miti. Bakka bu'aa dubbi himaa mootummaa naannoo Oromiyaati wasakni kun. Gurraachi bifallee hin qabne kan rabbiin waa mara balleesse kun jechuudha. Bineensi kun. Dubbi himaa mootummaa naannoo Oromiyaati. Maaliif Oromoon isa jibbe? Nama baay'ee jira bar. Namni Abiyyi waliin Oromoo ajjeesaa jiru guutee bar. Rigaa kasalaa rigaa kasalaa. Yaa taayyee danda'aa qeerroo si kabalaa wayita ijoolleen biyya keessa teettee isaan jettu Jibbaan hagana muluu isa jibbaa jechuun Oromoo of hin laalu inni of hin xiinxallu. Fotoo isaa gaggaragalchine, fotoo isaa ol garagalchine, bifa isaa gaggalabbadne, arrabsine, koomantii isaa jala yoo seentan, koomantiin 5000 yoo isaa barraa'e, koomantiin 4900 arraba. Koomantii 5000 keessaa koomantii 4900 koomantii arrabaati. Namni kum diidamni qofti taayyee kenna je'an. Akkamitti namni 5000 na arrabsa? Akkamitti namni 20,000 na arrabsa je'ee nama of hin gaabanne baliida wallaalaa akkanaa kana jiraa isa awwaalutu furmaata jechuudha. Agartee nama arrabsitee hin baranne, nama diqqeessitee hin baranne jiraa isaa qabdee boolla qottee boolla gadi keette malee hin amanuu jechuudha. Jibbaa uummanni isaaf qabu jechuudha. Anama maal jechuu barbaada? Waa'ee niitii isaa maaliif kaaftee yoo naan jettan niitiin isaa taayyee danda'a gorsuu qabdi ture. Dheengadda waa'ee jaartii isaa nutti haasa'aa jira. Niitiin tiyya niitii akkanaati. Mana hidhaatitti illee ture baatii agasii gaafa turellee anuma eeydee wajjin gabbayee akkas ta'e Gaafa niitii akkasii niitii bu'aa qabdu qabaatte ati waan dalagaa jirtu uf laalaa hin jirtu, isiin maal laaltee sitti hin himne. Facebook irratti si argaa jirti. Moo waa'ee social media kanan fayyadamtu yookaan jaartiin tiyya nama barate jedhaan turre dheengadda. Jaartiin tee nama barate kataate maaliif Oromoo irratti duulta jettee maas hin gorsine? Jawaar Mohaammed qabsaayaa Oromooti maaf siin hin jenne jaartiin tee? Hacaaluun Hundeessaa Oromoodhaaf du'e maa siin hin jenne jaartiin tee? Oromoon shaneedha jetteen arrabsin maa siin hin jenne jaartiin tee? Shaneen waraana adda bilisummaa Oromooti maa siin hin jenne jaartiin tee? Waraanni ati shanee jettee diqqeessitu kun Oromoodha. Oromoon miiliyoonni 60 shaneedha maa siin hin jenne jaartiin tee? Niitii qabdaa fotoo kaastee ilma kee nu post goota. Niitiin teellee sima fakkaatti jechuudha. Wal fakkaataan wal barbaadaa jechuudha. Sirbi isinii bahee jira, dhageeffadhaa, wajji ciisa. Rigaa kasalaa, rigaa kasalaa, yaa taa'ee danda'a qeerroon bakka duwwaa. Sii galee jaartii tee wajji dhageeffadhu sana. Eega jaartii akka teetii rabbi sitti qabe tawaa takka hin beekne wallaaltuu siifi isiilleen tokko. Siifi niitiin teellee tokko. Namni akkanatti nama galgalaa ganama hayyuu Oromoon qabdu ajjeesi jedheetiniin arrabsu. Nama Baqqalaa Garbaati irratti duulu. Baqqalaa Garbaa yeroo wayyaanee keessa yeroo meeqa hidhame. Nama Baqqalaa Garbaatiin nyaata dide cuukkoo malee jedhee Baqqala irratti duulu. Jawaar Muhammad takkaa Oromoo tuqeen beeku, takkaa Taayyee tuqeen beeku. Cuukkoo malee nyaadhu jedhe jedhee Jawaar arrabsa. Jawaariin kun eenyuun akka bakka bu'u hin beeku. Oromoon meeqa akka Jawaar kana jaalatu hin beeku. San biraan aytaree Oromoodhaan shanee jedhee kitaaba nurratti baasa. Niitii qaba, ilma qaba, fotoo post nu godha. Namni niitii gaarii qabu, namni ilma gaarii qabu akkamitti kitaaba shanee jedhu wayita inni baasu niitiin isaa itti dhiifti? Akkamitti dhiifti niitiin isaa? Shanee fi juntaa jedhee wayyaanee waggaa 27 nu dura dhaabannee falmaa falmaa baanetti nu dabalee maqaa balleessi, maqa xureessi, akka namichi kun jibbaa Oromoo qabu, waraana adda bilisummaa Oromoo, waraana umrii isaa guutuu saba kanaaf qabsaa'e, waraana Tigraay waliin juntaa fi shanee jedhee kitaaba nutti baasee jechuudha. Niitii akka miree niitiin kana maaf baafta kitaaba akkana? Maqaa shanee jedhu maa fayyadamtaa? Ati maaliif uummata Oromoo keessaa namni aangoo qabu si caala aangoo qabullee hin jira yaa Taayyee wasaka. Qoppodiyoo keessa ka si caalaa nama ajjeesaa jiru jira. Garuu akka ati jechaan nu miite kanan nu miine. Akka ati arrabaan nu miite kanan nu miine. Akka ati afaaniin nu miite kanan nu miine. Ati waa mara nu miite. Jechaan nu miite. Hojiidhaan nu miite. Hidhaadhaan nu miite. Afaan keetiillee nu miite. Jarri kuunoo hidhaa fi saamichaan nu miidhan. Ati waa hunda keessaa haftee hin beektu jechuu kiyya, Taayyee danda'a. Arrabni ati nu arrabsitu warra si duuba taa'ee Oromoo fannisuu fi Oromoo ajjeesisu san caalaa Oromoodhaaf gubata ta'aa jira. Diqqeenni ati Oromoo diqqeessitu Facebooka keetirra barreessitee yaa bada doomaa, comment kee jala seenii nama meeqan arrabse, nama meeqatu waan gaarii naa barreesse jedhi ilaali. Waa post godhuu kee bichaa miti wasaka, Taayyee Danda'a, natu sitti himaa jala sararee. Waa post godhuu qofaa miti dubbiin. Nama meeqatu waan an post godhu keessa waan gaarii naa barreessaa, maaf hin dubbifne comment kee? Waa barreessuu hin dadhabduure. Yookaan sadarkaa kitaaba baasuu irra keettee kitaabni ati baaftu narratti kitaaba hojjetta. Ahmad Shaneedha akkasii akkasii jettee kitaaba narra baafta. Sammuun kun amma sammuudha doomaadha. Sammuu kan akkasiiti. Sammuu akkasiitiin yaaduun sirra hin jiru jechuudha. Kanaafi Taayyeen Danda'a Oromoo biratti wanni inni jibbameef waa hunda keessatti afaaniin nu arrabsutti, Oromoon girrisaa jedhutti, Oromoon culullee jedhutti, Oromoon shanee jedhutti, Oromoon ergamtuu xilaataati jedhuunitti, achi garagalee ammoo Oromoo hidhuun, Oromoo lafa saamuudhaan, Oromoo ajjeesuudhaan waa mara keessatti nama qooda fudhate keessaa isa tokko jechuu Taayyeen Danda'a. Jarri kuuwwan warri isa duuba jiru nu ajjeesaa jiran dhuga. Nu hidhaa jiran dhuga. Garuu akka isaa kanatti Facebook isaaniitiin galgalaa ganama gadi bayanii hayyuu Oromoon jaalatuun arrabsan, waraana Oromoon jaalatuun arrabsan, nama Oromoon kabajuun arrabsan, jabaa Oromoon jaalatuun arrabsan cim jedhaniitiniin hidhanii hidhaa keessatti us jedhanii taa'anii ilaalaa jiran jechuudha. Inni hoo jabaan isa caale hin jiru, barreeffama isa malee namni barreessu hin jiru, waa barreessuu namni isa malee beeku hin jiru. Bakka niitii akkami tuni? Niitiin si jala ciiftee ilmoo sii dhaltee wayita ati Oromoo akkana diqqeessitu teettee si ilaaltu. Wal fakkaataa wal barbaadaa siin jechuudha. Baay'ee keessa madaalliin siitii fi jaartii teetii waliin taruu jechuu kiyya. Hojii feete haa hojjettu, intala biyya feete haa taatu. Yoo barbaachisaa ta'e shamara Bahardaariif Gondar haa taatu, rakkoo kiyyaa miti. Niitiin takka dhiirsa ofiin gorfatti beeka. Lakki obboleessoo, si bichaa qofaa miti namni Abiyyi Ahmad kaddamaa jiru. Jaalala Abiyyi illee yoo taate akkanatti horachuu hin dandeessu. Waan feete jettee ati Oromoo arrabsiteef Abiyyiin homaa jaalala isaa siin dabalu. Ati Oromoo diqqeessiteef jaalalli Abiyyi Ahmad matarra siin baatu. Akkuma jarri kuuwwan tasgabbayanii uummata isaaniitiif ka hidhan hidhanii cal'isanitti ati maaltu sadarkaa kanaan si gahe? Maaliif akkana Oromoo jibbitaa? Maa Oromoo irra waa barreessitaa? Maaliif Oromoo diqqeessitaa? Maaliif nama Oromoon jaalatu arrabsita jettee niitiin nama hin gorsine? Niitii akkami? Nama jala ciiftee akkatti bakka Achi yoo gadi baatu niitii tiyya jedhee inni Feesbuukaan dhufee viidiyoodhaan nutti niitii akkami niitii yoo ta'e namni martuu hin qaba. Niitiin ati nutti dhaadheessite, niitiin ati dheengadda dhuftee seenaa isii nuuf himtu, niitii shanee irratti maa kitaaba hojjetta jettee si gaafachuu dadhabdeedha. Isiin ijoollee Amaaraati moo Oromoo? Bahardaarii? Dhalaa Goondarii? Dhalaa Goojjamii? Maaf sitti hin dubbanne? Shaneen maal akka ta'e namni wallaalee hin jiru. Oromoo qulqulluudha. Sii gale ati har'a aangoo keetiif jecha Abiyyiin Ahmad yoo danda'e sadarkaa osisiisee gara mootummaa naannoo Oromiyaatitti onna haa fiduuf jecha shanee jettee kitaaba nu baasta. San bira kuttee nama siyyuu akka ati dhaabaatee aangoo kana argattu si godhe Jawaar Mohammad cukkoo nyaata jetteen itti duulte. Nama meeqa Jawaar kanaaf wareegamaa beekta? Beektaa wada wasaka afaan bichaan sirra taree waa barreessita. Nama meeqatu Baqqalaa Garbaatiif wareegamaa beekta? Nama meeqatu maqaa shanee ati jettu kana jaalataa beekta? Tokkoffaa kana mazzanuu sirra jira. Niitiin ati uf jalatti hammattee irra teettee galgala irra utaaltu suni silaa kana sitti muttu irra ture. Sii galee ilmoo qabdaa ilmoo dhalchitee nutti gabbaafte maal si fayyada ilmoon keellee? Ilmuma goobanaa ta'a maal fayyada? Ilmoon abbarraan gortu bar. Ilmoon ta'e ilmoo goobanaati. Mucaa dhiiraa dhalchite Oromiyaan saamsifta, Oromiyaan ficisiifta, bu'aan ilma keetiillee sanuma. Bu'aa ilma ilma jabaa, ilma gootaan ta'u sun ilma gadheeti, ilma yartuuti, ilma hattuuti, ilma basaastuuti, ilma sharshaariiti. Ilmi goobanaa Oromiyaa keessa jiraachuudhaan qabu amma booda. Natu sitti himaa. Ilmi kee homa takka nuuf hin godhu yoo nu saame malee yaa taayyee danda'a. Ilmi ati nurra dhalchite, ilmi ati dhalchitee fotoo nutti argisiifte suni nu saama malee homaa nu hin godhu. Maaliif? Barumsa ati dabarsaafii jirtuttu aadaa Oromoo cabsuu, safuu Oromoo cabsuu, maalummaa Oromoo balleessuu, Oromoo akkamitti diina, shaneen xilaata Oromooti, Jawaar xilaata Oromooti, Baqqalaan xilaata Oromooti, Daawud xilaata Oromooti. Kana barsiisaa jirta mucaa keeti. Mucaan sun homaa nuun godhuu jechuudha. Ilma Daani'el Kibriitii fi ilmi kee garaagarummaa hin qabu Oromoo biratti. Anatu sitti himaa zinaa ilma zinaa. Ana ilmi keetii fi ilmi Daani'el Kibriit tokkoma. Akka Daani'el Kibriit jedhe san ittiin sodaachisaa jirta. Shaneen si nyaata. Shaneen bineensa. Jawaar bineensa. Hacaaluun bineensa. Baqqalaan bineensa. Hamzaan bineensa. Kana jettee ilma kee barsiisaa jirta. Ilmi kee nu bakka nun buutu. Si waliin dabarsuudha isallee. Waan bu'aa takka hin qabne ilmoon ati dhalchite, ilmoon ati Oromiyaa irratti waan hin taane barsiiftu bu'aa takka dhuu qabdu. Niitiin teellee tam akka keetiiti siin jaalaan. Si dhiisii niitiin tee siyyuu hin geettu si. Ilma kee har'a ati wanni barsiisaa jirtu Oromummaa miti. Abbaan fedhe natti na komachuu dandeessa. Maaf sadarkaa taayyeetitti gad uf buuftee sadarkaa taayyeetiin umma daaltaa yoo naan jettan dhiifama naa godhaa Oromoo. Ilmoon abbaa gaariittuu gaarii ta'a. Ilmoo abbaa bareedaattuu bareeda ta'a. Ilmoon gaallee gaallama, ilmoo yartuu yartuma, ilmoon udaanii udaanu. Dhugaa isinitti maan. Oromoon har'a goota yoo qabaate ilmoon sun gootumatti baate abbamatti baate bara. Amma mucaan taayyee danda'a suni isarraa gara takka hin godhu bara. Nama gulana Oromiyaa saamuu keessatti, Oromiyaa basaasuu keessatti, ilmaan Oromoo shanee godhatee xilaata jedhee maaliif maaliif kana jetta warraan jettan kitaaba baaseera kunoo kitaaba jala kaa'ee bara. Mucaan sun dhaloota qubeeti. Mucaa daa'ima amma dhalate. Inni barumsi inni kennaafii jiru shaneen xilaata keeti jedhan. Itoophiyaan biyya teeti jedhan. Itoophiyaadhaaf wareegami jedhan. Itoophiyaadhaaf du'i jedhan. Jawaariin kun xilaata Oromooti jedhan. Hacaaluun kun xilaata Oromooti jedhan. Nama Oromoodhaa bakka bu'ee fayyadu hayyoota Oromoo kana guutuu seenaa biraa dhaalchisaa jira jechuudha taayyeen. Ilmoo nutti mul'istaa ilmate. Maa si haa goonuuf si haa eebbifnuuf immoo achumaan rabbi sirraa haa oofu siin haa jennuuf. Hin jedhu an garuu walii galatti ilmi kee nuun fayyadu. Ilmi taayyee danda'a Oromoon fayyadu qabadha. Anatu isinitti hima. Sababiin isaa yoo abbaan nu fayyade ilmoon nu fayyaddi jechuu kiyya. Yoo abbaan bu'aa nuu buuse ilmoon bu'aa nuu buufti. Milikata isinii kaa'uu danda'a. Saamu'eel Baqqalaa Garbaa abbaa isaatu leencaa mucaan leenca ta'e. Abbaa isaatu gootaa mucaan goota ta'e. Har'a Oromiyaa keessa taa'ee quuqama Oromoo waan saba kanaaf hojjetu hojjetaa jira mucaan sun osoo barumsa isaatitti jiru. Ilmi Taayyee Danda'aa Daani'eel Kibriit waliin warra nu awwaalu keessaa isa tokkodha. Daa'imni Taayyee Danda'aa isin har'a argitan suni gaafa bakka ga'e basaasumma irratti Oromiyaa diiguu irratti Oromoo xilaata ta'uu irratti basaasuu keessatti Oromoo hojjechuu irratti ilmi Taayyeen dhalche suni waan biraan baratu tanaa dhalatti anatu isinii hima Oromoo. Kanaaf abbaa gaarii qabaadhuu isin jechuu kiyya. Haadha gaarii qabaadhuu isin jechuu kiyya. Haati mucaa sanis haadhuma Taayyeeti. Taayyeen bu'aa takka hin qabu. Ilmi isaas bu'aa takka nuun buusuu jechuu kiyya. Ilma bilaashaa dhalchite Taayyee danda'a. Ilma bilaashaa. Ilma bu'aa takka sabaan buufne. Ilma bu'aa takka saba kanaan qabne situ balleessaa jira ammoo. Situ karaa kee dhalchisaa jira. Situ sirna kee barsiisaa jira. Ati amma Goobana keessaa tokko bara. Goobana Daacceeti ati Taayyee Danda'a. Fudhatta kanam hin fudhattu. Goobana osoo ta'uu baattee du'aa Caaluutitti hin gammaddu ture. Goobana osoo ta'uu baattee Jawaaritti hin gammaddu ture hidhamuu isaa. Goobana osoo ta'uu baattee Baqqalaa Garbaatitti hin gammaddu ture. Goobana osoo ta'uu baattee shaneedhaan xilaatan jettu ture. Goobana osoo ta'uu baattee Itoophiyummaa nutti hin faarsitu ture. Warra Itoophiyaa eenyutu akka faarsaa beeku sii deebisa deebii jechuudha. Nuti warra beeku hunda isaatu. Ati ilma Goobanaa keessaa tokkodha. Ilmoon teellee ilmoo Goobanaati. Daa'imni ati dhalchitee fotoo kaatee wajjin poostii nu goote suni homa takka nuun gootu, xilaata keenya ilmi kee katti dhalchite. Daa'imni kee ka waggaa 2 sun anaa fi siif garaagarummaa naan qabu. Tokkoma. Xilaata Oromooti. Xilaata ummata Oromooti. Ilma kee wanni ati leenjiftu Oromiyaa diiguu, Oromiyaa balleessuu, warra maqaa sii dha'e kana, warra silaa goota akka Jawaar Mohammad kana saba isaatiin wareegamu jettee barsiisuudha qabdu. Warra akka silaa goota Hacaaluu Hundeessaa saba isaatiin wareegame jettee ilma kee silaa barsiisuun sirra jiru. Warra akka silaa goota akka Jaal Daawud Ibsaa jettee ilma kee silaa barsiisuudha qabdu. Warra akka goota Oromoo Waraana Adda Bilisummaa Oromoo jettee uummata kee silaa ilma kee san barsiisuu qabdu. Ati goonni kee Daani'el Kibriiti jedhaanii jirta ilma kee. Goonni kee Biraanuu Naggaati jedhaanii jirta ilma kee. Goonni kee Doktor namicha kana maqaan isaa eenyuun Aganyoo wanni kana jechuudha. Andargaachoo Tsiggee fa'a kana barsiisaa jira Taayyee Danda'a. Daa'ima isaa san jechuudha. Kanaaf jarana, Rabbiin abbaa yartuu irraa isin haa qabu. Abbaa gadhee irraa Rabbi isin haa qabu. Basaaftuu irraa Rabbi isin haa qabu. Ilmoon Taayyee ilmuma Taayyeeti. Ilmoon leencaa leencuma wayita jedhu namni abbaa sallaalee ilmoo saniin jedha jechuudha. Taayyee Danda'a yoo laaltanii ilma isaa san agartan gadda meeqatu isinit dhaga'ama. Hamileetu nama caba jechuudha. Hamileetu nama caba. Ilmaan Goobanaa, ilmi Goobanaa kun har'allee ilmoo isaa Oromiyaa keessa dhalchee, Oromiyaa keessa guddisee faallaa Oromoo barsiisaa jira bara. Faallaa Oromoo. Oromummaan maal akka ta'e faallessee barsiisaa jira bara. Oromoon maal akka ta'e faallessaa barsiisaa jira bara. Maal taatan isin? Kanaaf hoottanii ilmoo isaa ta dhalatte san faallaa leenjii kennaafii jira jechuudha. Akki inni waa'ee Oromummaan baranne, eenyutu qabsaayaa Oromootii akka daa'imni isaan baranne, eenyutu hayyuu Oromootii akka daa'imni isaan baranne daa'ima isaa kanarratti barsiisaa jira jechuudha. Daa'ima isaa ka dhalate. Ka isaa inni Goobanaa Itoophiyummatti amanaa, hayyuu Oromoo balleessuu barbaadaa, jabaa Oromoo balleessuu barbaadaa, yoo gadi bahee waa dubbatu Feesbuukaan namni akka isaa nu arrabsu hin jiru. Gadi bahee hidhaan nama ajjeesuu irratti namni akka isaa dalagu hin jiru. Maa isa qofaa namni aangoo qabu Itoophiyaa keessatti? Isa qofaa kenne aangoo Abiyyiin Ahmad. Addisuun Araggaa maa nuun arrabsine? Shimallis Abdiisaa maa nuun arrabsine? Adaanech Abeebee maa nuun arrabsine? Hundi isaa isumaa olitti aangoo qaba. Nama kumaatama namni Oromiyaa keessatti muudama argate. Gubata garaa keessaa qaban waa'ee saba isaanii irratti dhiisanii waan namichi kun godhi jedheen dirqama godhaa jira namni baay'een jechuudha. Kunoo bineensi daammiin Goobanni qulqulluun kuni afaaniillee nu hambisne jechuudha. Fasbuuka isaatiin nu hambifne. Keessaa hoo dhaqee jabaa Oromoo arrabsa. Hayyuu Oromoo arrabsa. Waan Oromoon silaa hin qaba. Oromoon silaa jalatti hiriiruu qaba jedhamee namni ijaan laalu keessa isarratti malee hin duulu. Gaafa akkasii Taayyee Danda'aatii fi warri Bahardaar garaagarummaan isaa maali? Taayyee Danda'aatii fi warri Goojjamiif Gondar garaagarummaan isaa maali? Kana maaf hin amanne Oromoo isin? Taayyee wayita Jawaariitti duulu Oromiyaa bilisa baasuu barbaada si fakkaata? No. Akka Oromiyaan hundeedhaan baddee Oromummaan baduu irratti duulaa jira jechuudha. Abiyyi Ahmad yoo ta'e Jawaar ka hidheef aangoo isaatiif hidhaa jennu. Mee kun amma silmiin kuni Taayyee Danda'ata jedhamtu jeedalli tuni maal abbaa isiitiif Jawaarii waa jetti? Maal abbaa isiitiif Baqqalaa waa jetti? Maal abbaa isiitiif Waraana Adda Bilisummaa Oromoo shanee jettee diqqeessiti? Daalattiin tun. Kitaaba inda'uun kitaaba nurratti baasti. Seerluga seerluga isii haa godhu Rabbiin. Seerluga jettee shanee fi juntaa jettee kitaaba nurratti hojjetti. Wasakittiin kaleessa nuti qabsoo ilmaan Oromoo kumaatama itti gabbarree, nama 5,000 itti fixee Oromoon hidhaa isa baase, seerluga jedheetiin Waraana Adda Bilisummaa Oromoo sirna naafxanyaan fudhannu jedhee isa dura dhaabate. Abiyyiinu akkanatti Oromoon arrabsine. Isaami xaqlaay ministeeriin Itoophiyaa innu akkanatti nun arrabsine. Diqqoo isii kabaja nuu qaba bar. Keessatti obsa qaba bar. Wayita Oromoodhaan waa jedhu hin jedhu bar akkatti. Shaneedha jedhee takka Abiyyiin Feesbuuk isaatiin nu arrabsee beeka? Takkaa nu arrabsee beeka? Takkaa Jawaariidhati cuukkoo malee nyaadhu, beeloftee dheebotte akkamitti akkana namaan jedha? Inni eenyuun caale taayyemmaan kun jira bar. Akkanatti galgalaa ganama gadi bahee Oromoo arrabsu, jabaa Oromooti irratti duulu eenyu olii? Kanaaf uummanni keenya gubatee waan ta'u wallaalee, qeerroon biyya keessa jirullee rigaa kasalaa, rigaa kasalaa, Taayyee Danda'aa rigaa kasalaa, nutu sitti cabse rigaa kasalaa jedhaniin jechuudha. Guyyaan gaafa ga'e waan jedhe saniin godha qeerroon. Yeroo itti eegganna ammoo. Yeroo itti eegganna. Kanaaf ilmi Taayyee Danda'aa Oromiyaa keessatti dhalachuun Goobanni nurratti dagaagaa jira jechuu argisiisa jechuudha. Ilmoon Abbaa gaarii qabdu ilmoo abbaa gaariiti. Ilmoon hattuu akka Taayyee Danda'aa tuni bu'aa takka Oromoodhaan buuftu. Kana quba qabaachuu isinirra jira Oromoo. Ilmi Taayyee Danda'aa nuun fayyadu. An dhugaa isinitti hima. Abadan. Hundi keessan kana amanuu isinirra jira. Maaliif akkuma isiniin jenne gaafa Taayyeen Oromoodhaa bu'aa buuse ilmi isaa bu'aa nuu buusuu danda'a. Taayyeen bineentiidha. Jeedalli jeedalu. Ilmoon isaallee jeedaluma taati. Ta Oromiyaa hattu tanuma bar gulan. Ilmuma inni amma dhalchee nutti fotoo poosti godhe santu gulana nu saama bar. Gulana dachii teenna saama bar. Gulana bar Daani'el Kibriitii ilmi ergamu ilma akkasiiti bar. Ilmi gulana oppodiyoodhaa maqaa oppodiyootiin ol guddataa jiru ijoollee akkanaati bar. Ijoolleen har'a Oromiyaa keessatti waa'ee Oromoo hin beekne. Ta abbaan isaanii akkana ergamtuu, ta abbaan isaa waa'ee Oromummaa hin barsiifne. Jara na amma ati ilma biyya kee amma Oromoo qulqulluu yoo taatan isin eenyuun faa fakkeenya godhattan Waaqoo Guutuu faa Jaarraa Abbaa Gadaa faa Taaddasaa Birruu faa Elemoo Qilxuu faa sa'aatii ammaa kana keessatti ammoo eenyutu Taaddasaa Birruuti eenyutu Waaqoo Guutuu kaleessaati eenyutu Jaarraa Abbaa Gadaa kaleessaati gootota akka Hacaaluu Hundeessaa faa ilaaleera. Taaddasaan Birruu har'a Hacaaluu jechuu dandeessa. Saba isaatiif kan wareegame. Kana barsiisuu danda'a Taayyeen mucaa isaa. Jawaar Mohaammed har'a gootota akka Nadhii Gammadaa akka Waaqoo Guutuu jechuu ni dandeessa. Baqqalaa Garbaa Jaarraa Abbaa Gadaa jechuu ni dandeessa. Taayyeen Danda'a har'a ilma isaa kana barsiisuu danda'a. Jawaar Oromoof Oromiyaa fidhame jedhee kana barsiisuu danda'a. Taayyeen Danda'a ilma isaa har'a. Baqqalaan Garbaa Oromoof Oromiyaa fidhame jedhee ilma isaa kana barsiisuu danda'a har'a Taayyeen Danda'a. No! Jarri kuni Itoophiyaadhaaf Itoophiyaa diiguuf dalagan jedhanii bar. Inni akka ilma isaa kana barsiisa bar jaran. Ilma isaa bar abbatu waan gaarii barsiisa bar. Taayyee mucaa isaa maal barsiisa? Jawaar Itoophiyaa diiguuf dalagaa. Baqqalaan Itoophiyaa diiguuf dalagaa. Shaneen Itoophiyaa diiguuf dalaydi. Shaneen xilaata Oromooti jedhan. Jawaar xilaata Oromooti jedhan. Gootan jedhuuni bar. Ittiin himu waan akkasii. Abbaa gadhee jechuun abbaa akkanaati. Abbaa akkanaa irraa dhalachuun si gaddisiisa. Mucaan suni carraan isaa carraa kana ta'e jechuudha daa'ima Taayyee Danda'aa sana. Mucaa qabaachuu Taayyee arguun itti gadde osoo dubara wayii rabbi kenneefi dubartiilleen zabana kana keessatti qabsooftu jira. Ilma dhiiraa Taayyeen qabaachuun nama gaddisiisa. Nama gaddisiisa. Maaliifi namichi kun bu'aa takka Oromoo hin buufne. Hattuudha, saamtuudha. Qabsaayaa Oromoo laaltee akka ummanni Amaaraa laalee laalee hayyuu Oromootti duulu itti duula bara. Ilamee laala. Ummanni Amaaraa kuni jabaa Oromoo malee ittiin duulu bara. Nama kana Oromoon qabdi nama jedhu malee ittiin duulu bara. Oromoodhaa nama kanatu cimaa nama jedhu malee ittiin duulu bara Amaarri. Taayyee Danda'aa jechuun akkasii bara. Jabaan Oromoo eenyu jedhee barbaadee barbaadee itti duula bara. Eeshii namicha kanatu ilma dhalchaa jedhan rabbii keessanii jedha. Kanatu Oromiyaa irratti ilma nuuf dhalcha. Kanatu iyyuu ilma dhalchee Oromiyaa keessatti sirna Amaaraa barsiisaa nu keessa taa'ee guddifata. Namatti dhaga'ama. Baay'ee namatti dhaga'ama. Kanaafi waan nama gaddisiisa. Cal'isuufis dubbachuufis waan nama dhibaati jedhe. Akkuma Umaru Suleeman jedhe sana. Waan nama dhibaati. Waan nama dhibaati. Kanaaf sirbi baafameefii jira. Oromoon haga gubatee waan takka isa godhuu dadhabe, haga isa argachuu dadhabe, yaada isaa kara Feesbuukaatiin, yaada isaa gara koomantiitiin, yaada isaa gara sirbaatiin rigaa kasalaa rigaa kasalaa nutu si cabsa Taayyee Danda'a jedhanii ni jiranii guyyaa san rabbi nuuf haa fidu gammachuudhaan eegganna faariqa sabr isa arabni jettu san wallaahi obsaan obsaan eeyna waa maraa argachuudhaaf Taayyee Danda'a Dimixmaaxii isaa balleessina yoo rabbi jedhe. Dimixmaaxii. Dimixmaaxii isaa abadan hin dhiisu Oromoon. Anatu isinitti mala. Fursaa wayii argannaan jechuudha. Carraa wayii argannaan namni akka Taayyee Danda'aa Oromoo irratti duule hin jiru. Namni akka Taayyee Danda'aa jabaa Oromoon qabu duule hin jiru. Namni akka Taayyee Danda'aa hayyuu Oromoon qabu diqqeesse hin jiru. Namni akka Taayyee Danda'aa qaama kanatu qaama Oromooti. Qaama kanatu Oromoodhaaf quuqama. Jedheetiniin nama Oromoon itti amanu irratti namni xiyyeeffatee irratti dalage akka miidiyaa ummata Habashaatitti, akka yuutuubii Amaaraatitti, akka aktiivistii Amaaraatitti, akka hayyuu Amaaraatitti Taayyee Danda'aati. Isinii galaani kana Oromoon haa baratuuf godhaa jirra. Dhaloota kanaaf kennaa jirra. Seenaadhaaf ol kaayataa jirra. Kanaaf ilma dhiiraa dhalchuu keetiif gaddan na dhagayame Taayyee Danda'a. Gadda guddaa. Gadda guddaa. Gaddan na dhaga'ama. Mucaa dhiiraa qabaachuu keetiif itti gadde'a. Dhugaa siif hima. Mucaa kee safuu biraa barsiisuu, aadaa Amaaraa qabsiisuu, aadaa Amaaraa barsiisuu, waan Amaarri dalagu barsiisuu, Oromummaa akka ilmi kee hin baranne godhuu, hayyuu Oromoon qabu akka faallaa sanii barsiisuu, jabaa Oromoon qabu ilma kee faallaa sanii barsiisuu, amma osoo akka carraa argatee mee warri naannoo san jirtan Mucaa Taayyee Danda'aa. Mee viidiyoo wayii haasofsiisaa mee waan mucaan sun haasa'u. Mee rabbii keessan ijaa. Mee taarikuma dalagaa. Warri Taayyeetti dhiyaattan yoo carraa argattan yoo fursaa argattan Mee mucaa Taayyee Danda'a dubbisa, haasofsiisa. Wanni inni sitti himu takkattiin hin jiru waa'ee Oromoo irra. Waan uummata Amaaraa kana Taayyeen Danda'a itti naqee, itti naqee, itti naqee, itti naqee jechuu bara. Daani'eel Kibriit jegna ya Itoophiyaa goota. Ebalu akkasi. Jeneraal Kaasaayee Camadaa goota Itoophiyaati jedhan. Kana barsiisaa bar mucaa ofii. Mee viidiyoo wayii mucaa Taayyee Danda'a san, yoo Taayyeen dalagaadhaaf manaa bahu, yoo niitiin isaa manaa baatu, mana barumsaatitti ijoolleen bakka carraa argattanitti mee haasofsiisa. Haasofsiisaa mee. Daa'ima qaba jedhe namichi kuni. Daa'imni isaa maal akka barataa jiru, sirna eenyu akka dhaalaa jiru, aadaa nama kamii akka inni barataa jiru isinii ifa bayaa jechuudha. Ijoolleen Oromoo har'a yoo ati gaafatte Hacee sitti himti. Goonni Oromoo eenyu yoo jedhaniin Hacaaluu Hundeessaati siin jetti. Jabaan Oromoo eenyu yoo jedhaniin Jawaar Muhammad siin jetti. Leenci Oromoo eenyu yoo siin jedhaniin Marroodha siin jetti. Hayyuun Oromoo eenyu siin jedhaniin Daawud Ibsaati siin jetti. Gootota kaleessaa yoo gaafatte Waaqoo Guutuu fa'aa sii himti. Sa'atii kanatti Oromoodhaaf eenyu wareegamaa jira yoo ati jettee gaafatte Jawweedha siin jetti. Baqqeedha siin jetti. Ilmaan Oromoo qulqulluun kana sitti himti. Mee mucaan Taayyee Danda'a kana haa dubbatu ka. Mee gaafadhaa. Mee gaafadhaa. Gaafadhaa mee, mana barumsaatitti hin barata daa'imni sun. Daa'imni Taayyee Danda'a mana barumsaa ni deema. Umriin isaa akka nama ilaalee argutti daa'ima yoo xiqqaate waggaa 4 5ti. Daa'imni kun mana barumsaa jira. Oolmaa mana barumsaa haa ta'uu, bakka kamittuu mana barumsaa dhaqa. Mee daa'ima sana haasofsiisaa. Mee daa'ima sana haasofsiisaa. Daa'imni sun ilma Amaaraa qulqulluu naafxanyaa yoo inni qulqulluu waan Amaarri haasoftu alee waan biraa haasa'e anatu sobaadha. Mee mucaa sana haasofsiisaa. Haasofsiisaa mee daa'ima sana. Ka akkanaa kanatuyyuu waa'ee Oromoo dubbachuu barbaadaa jechuudha. Taayyeen Danda'a waan Oromoo haasa'u, afaan Oromoo dubbataa, afaan Oromoo haasa'aa, maqaa Oromootiin deemaa fi malee waan Oromummaa waan takka keessaa himatu jechuudha. Kanaaf Taayyee wanni inni nu gubuuf, wanni inni nu aarsuuf, Oromoon jabaa Oromoon qabu, hayyuu Oromoon qabu, nama Oromoo jaalatu, nama Oromoon akka ijaatitti eeggatu, akka Abashaan itti duultutti Abashaa waliin ta'ee nuti nama duulu keessaa isa tokko jechuudha. Kanaaf ilaalchi kiyya Taayyee Danda'aatii fi warri Amaaraa garaagarummaa takka hin qaban na biratti jechuudha. Xilaanni guddaan Oromoodha. Har'a Oromoo keessa taa'ee dachii Oromiyaa irraa waa soorataa, dachii Oromiyaa irraa waa funaannataa, asiin hayyuu Oromoo balleessuudhaaf namni halkanii guyyaa dalagu isa. Eenyumaa olittuu jechuudha. Ka gadi bahee nu arrabsu, ka gadi bahee nu diqqeessu, nama arrabsitee illee hin galle maan arrabsan hin jenne, nama waan feete yoo ati gootu uummanni kun marti maa waan jedhan jenne, kana qabatamatti harkaan qabattee akkanatti cuunfitee yoo itti argisiifte malee nama amanuu miti jechuudha. Guyyaa san ammoo Rabbiin nuun haa ga'u jechuudha. Obsaan eeggachuu jirra. Guyyaa harkaan isa qabnee gaafii hunda isa gaafannu nabsbur jedhe. Wallaahi obsaan eegaa jirra. Obsa guddaadha. Hin dhufti sunis ammoo. Wayi akkanatti hafaa, jijjiiramni kun akkanatti hafu bara. Abiyyi yoo guddatee ture haguma Mangistuu san tura bara. Lolaan akkana biyya daakee maal godhee tura yoo jedhe haguma Mangistuu Hayilemaariyaam san tura. Achi bira hin dabarfannu. Sanuyyuun eegaa fi dheeguun hin beekamu. Waliigalatti jijjiiramni wayii dhufe taanaan jalqaba Taayyee Danda'aa sirraa jammarra laa. Sirraa. Biyya san keessatti furmaanni wayii, carraa wayii Oromoon argate taanaan sirraa jalqabnaa siin jenna, Taayyee. Sirraa jalqaba. Kan atillee shakkiin waadaa seeritumaan qarallee qophooftee jirta. Wareegama kafaluudhaaf, ummata Amaaraa bakka buutee wareegama kafaluudhaaf qophooftee jirta. Nutis ammoo akka Oromootitti bakka buunee basaaftuu akka teetii ta Oromoo cabsuudhaaf halkanii guyyaa ta deemtu tana irratti sodaa tokko malee tarkaanfii sirra fudhachuudhaaf guyyaa Rabbi haala nu mijjeesse duuba waan hin deebineef jechuudha. Atis kana hubadhuutumaan haga sanitti fasaaxi siin jenna. Waan feete jedhii, waan feete barreessii, hayyuu Oromoon qabu ka feete diqqeessii, waan barbaadde barreessii, warra yaada warra si jala seenee koomantii sii barreessuti. Nuti asumaan dhufnee sitti cabsina laa. Rakkina keenna, aarii sirraa qabnu, gadda sirraa qabnu, gubata sirraa qabnu asumaan sitti calawu goona laa. Asumaan sitti calawu. Wanni Facebook irratti barreeffamaan harki nu dhukkubuuf hin jiru. Sii galee akkatti akka uummata maraa galutti dhufneetiniin dirgimsi goonaa jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoo hin beeka nama isaa ta'u. Eenyutu hayyuu isaati, eenyutu jabaa isaati, eenyutu gaarii isaati itti himtanii jirtan. Nama ofiin hin beekne, itti himan hin beekne, itti himan hin beekne. Qaruutee moggamarra dhayan, goggowwaa dirrumarra dhayan jedhan. Namni akka Taayyee Danda'a yoo ati halangeedhaan bira dhaabattee shigidim morma kana keessatti goote malee hin galuuf. Hin galuuf. Itti himne, itti duulle, barreeffamaan itti duulle, koomantiidhaan itti duulle, shaxxee morma isaatitti maruu qofa wanni hafe jechuudha. Shaxxee gowwaa akkanaa kana birumaan dhaabattee shaxxeedhaan garafta akka gaangeeti jechuudha. Gaafa san Wanni adaa afaaniin naan jedhan dhugamaa ka jedhu hubachuu danda'a gaafsa. Har'a itti himnee jirra waan baraa barbaachisu jenneen amma isa dhumaa irratti ilmoon ta'e ilmoo goobanaatii siin jedhan. Daa'imni ati Oromiyaa keessatti dhalchitee nurra guddisaa jirtu Oromoodhaaf bu'aan qabuu siin jedhan Taayyee Danda'a laal. Ilmi kee siin garaagarummaa takka hin qabu. Ati ilma kee ka barsiisaa jirtu Daawud Ibsaa xilaata Oromootii barsiisaa jirta. Tokko jedhi Taayyee Danda'a. Lammata Shaneen xilaata Oromootii barsiisaa jirta. Lama. Sadaffaa Jawaar xilaata Oromootii barsiisaa jirta ilma kee. Sadii. Afraffaa Baqqalaan Garbaa xilaata kee barsiisaa jirta ilma kee. Kanaafuu ilmi kee sun Oromoo fayyada. Taayyee Danda'a. Fayyada ilmi kee sun Oromoo. Niitiin tee hoo? Tokko maa jechuu isin lama. Kanaaf mucaan keessan nu biratti zakaa. Nama zakaa baafate zakaa fixrii beekta. Qabeenya tokko godhattee midhaan faa alaa galfattee wayita haamaa jedhu waan tirfii godhu ummata miskiinaa kennan. Ilmi kee ilma zakaati. Nu biratti Oromoodhaa bu'aan qabu jechuu. Zakaa yoo beekte sii gala jechuu. Zakaa jechuun qabeenya kee tokkorraa waan kennitu. Waan nama miskiinaa kennitu, waan nama hiyyeessaa kennitu. Ilmi ati shaneen xilaata Oromooti jettee aadaa Oromoo barsiiftu, ilmi ati Jawaar xilaata Oromooti jettee waan akkasii barsiiftu, ilmi ati Hacaaluun xilaata Oromooti jettee waan akkasii barsiiftu, Oromoodhaa maal godha? Zakaa jennaan jechuu ilma akkasii. Osoo sitti hafee dhalchuu baatte. Sii galee taa'ee danda'a. Osoo sitti hafee. Namni kamuu inuma dhalcha bara. Goota qofa dhalcha isinii fakkaata. Gadheen akka taa'ee illee dhalchiti kun olaana. Gadheen akka taayyee danda'allee ilmoo dhalchuu inuma dandeessi bar. Rabbitu kaa rabbitu simmeetii sii kennaa fedhii sirra jiraa jaartii qabdaa irra utaaltaa tirgim waan daqiiqaa takkaati. Dhalchite ilma bakka. Gaafa kana hoo ilma kee maal barsiifta? Kuni xilaata Oromooti, Jawaar xilaata Oromooti, rigaa kasalaa, rigaa kasalaa. Tirgim si godhe qeerroon. Qeerroon abdii sabaa dhukkee sitti kaase jechuudha. Dhiirummaadhaa fi namni ka ilma dhalchu jara. Madaqoolleen ilma inuma dhalchiti jechuu kiyya. Sidii galee madaqoon akka taayyee danda'allee dhalchuu inuma dandeessi. Maaliif nyaatee dhuga simmeetii qaba waan ta'eef. Dubartii waliin yoo bulte carraa yoo walitti sii qajeelche dirgim dhalchite. Ilma dhiiraa gadhoo ka dubartii godhu rabbi. Isa waan taayyeen murteessu miti. Kanaaf ilmi kee garuu nu biratti ilma zakaatis hin jennala. Oromoon ilaallatu. Ilmi ati waa'ee Daani'el Kibriit barsiiftu, ilmi ati waa'ee Jeneraal Kaasaahee Camadaa barsiiftu, ilmi ati waa'ee faallaa Oromoo barsiiftu, ilmi ati kitaaba kee jala keettee shanee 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 jettee waraana adda bilisummaa Oromoo ilma kee kana shanee xilaata Oromoo jettee ilma kee kana barsiiftu amma amma ati dhugumatti abbaa ilma Oromoo jedhamtee waamamta. Baay'ee namatti gaddisiisa. Footoo mucaa sanii poostii nu godhuun osoo nu dhiiftee maal sii qaba? Osoo nu dhiifte. Dheengadda caffee Oromiyaa irratti gaafii gaafatee deebii dhabee aangoo irraa kaasanii itti gorsaa kantiibaa Shawaa Kaabaa goonaan ani ilma qabaa jee ilma nu mul'ifatee jechuudha. Maal nu fayyada ilmi kee? Atuu nu hin fayyadne ilma keettu nu fayyada. Yoo ati bu'aa qabaatte ilmi kee bu'aa qaba. Ati nama qeerroo galgalaa ganama nyaatee lafarraa fixe. Nyaattee fixuu osoo hin taane jechaanis miite, arraba keetiinis miite, hojiidhaanis miite. Waa maraan nu miite ati. Kanaaf taayyeen danda'a uummata akka nu fayyadu. Nama aarsa dhugaa rabbiititti nama gaddisiisa. Maaliif nam tokko hojjataa mootummaa naannoo Oromiyaa ta'ee ijoollee teenna ka mana hidhaati guuree hidhaa keessatti azzabu bira taree feesbuuka isaatiin miidiyaadhaan gara miidiyaa garagaraatiin yeroo dhufu jabaa Oromoon qabu irratti namichi kun akka ittiin nu diqqeessu yeroo OBN carraa isaa godhee isa affeeru yeroo Noobiyaa miidiyaan isa affeeru yeroo miidiyaa maaliin isa affeeru akka ittiin hayyuu Oromoon qabdu nama kanatu Oromoodhaaf wareegamaa jira bara kana keessa jedhee nama Oromoon itti amanu malee irratti hin duulu bara. Tokko kana wanni taayyee danda'a itti Oromoo ittiin miidhe. Lammata uummanni Amaaraa hoo akkuma amma inni filatee irratti duulu kanatti namni uummanni Amaaraa jibburree warruma taayyeen jibbu kana. Sababii isaa beekan ammoo Amaarri ammoo Amaarummaa isaaniitiif nu miidhan jarri kun. Warri kun warra Oromoodhaaf halkanii guyyaa wareegama kafalaa jiru waan beekaniif balleessuudhaaf duula haa jennu Amaarri. Amaarri mee sirrii jira waan ofii barbaadaaf godha. Kuni ammoo ani Oromoodha nuun je'anu keessa taa'ee Wayta waan akkana qabu dalagu Oromootamtuu namicha kanaaf bakka qabaa jira baran. Oromummaan isaa koomantii takka takka barreessitu ani yoo niitima isaatii fi soddaawwan isaa taate malee Oromoon qulqulluun taayyeedha waa koomantii barreessitu hin jirti jedhee yaadu. Sababiin isaa waan takka waan takka waan Oromoo ilaallatuuf keessaa hin qabu dubbiin namicha sanii. Waraanni inni shanee jedhuun waraana Oromooti. Oromoon waraana kiyya jedhee kaleessa galgala itti himte ijoolleen. Finfinnee keessa dhaabattee waraanni adda bilisummaa Oromoo waraana keenya nuti shaneedha jetteen. Shanee jechuun Oromoodha walumaa galatti. Innis kana inuma beekaa beeka. Ergamtuu diinaa waan ta'eef nurratti duula malee, ergamtuu diinaa waan ta'eef carraa argatee nu diqqeessuu barbaada malee, hin beeka shanee jechuun Oromoo akka taate. Mataa isaatii beeka. Osoo har'a aangoo kanarraa kaasanii guutumatti ari'anii as deebi'eetiniin bar dhiifama Oromoo gaafachuu yaadaa bar wasayni kun. Hin barin godha bar. Osoo amma aangoo irraa ari'anii muluu dhabamsiisanii. Oromoo na ukkolchaa dhiifama naa godhaa jedhee warwaataa bar jiraachuudhaaf. Oromoo tamtu si dhagaa. Oromoo tamtu si dhagaa. Hin jiru jechuu kiyya. Kanaafi sirba ajaa'ibaattuu baheefi rigaa kasalaa rigaa kasalaa rigaa kasalaa. Dhageeffadhaa sirba san. Sirriitti sirriitti dhageeffadhu taayyee kiyya. Sirriitti dhageeffadhu sanumaayyuu galgala galgala mucaa kee waliin jaartii tee waliin banadhaa nama sadiin ilma qabdaami. Bani mucaa keetiin illee dhageeffatu maa qofaa kee dhageeffatamaa. Daa'ima keessanii illee bani rigaa kasala rigaa kasala irreecha irratti si faarsanii miree sirba irreecha irra sii bahe bara. Maaliif kophaa kee ilaalta Facebook irratti? Manatti hin galii jaartii tee waliin mucaa keessan waliin ka biraallee yoo qabaatte bakka takka dachaasi ijoollee tee sirba san banadhaa waliin dannasa. Rigaa kasalaa itti dhiichisa. Yaa taayyee danda'aa qeerroon shigidim. Hin beekta kaasaan itti guuttadhaa achumatti sinummaa. Kanaafi bifa saniin itti affeeramaa galgala konsartii godhaa nama biraallee itti affeeradhaa bootaa tolfadhaatiniin ittiin dhiichisa. Sirba isin fakkaatutu isinii bahe. Qeerroon ati galkanii guyyaa diqqeessaa baate irreecha irratti sitti cabsite jechuudha. Sitti cabsite. Nuti shaneedha siin jette. Nuti Oromoodha siin jette. Nuti waraana adda bilisummaa Oromoo waliin jirra siin jette. Nuti gadhee akka keetiitiif bakka hin qabnu siin jette. Sirba sana immoo akka itti fayyadamtu abdii qaba. Kophaa kee osoo hin taane niitii teessan waliin. Niitii bu'aa hin qabne san. Ilma keessan ilma bilaashaa. Ilma goobanaatiin bu'aa takka nuun qabu. Dhageeffadhu waliin waan maraayyuu. Ilma Oromoo hin fayyadne nuti amma booda bakka hin qabnuuf. Ilmi keellee kam akka keetiiti. Oromoodhaa bu'aa hin qabu. Niitiin teellee tam akka teetiiti. Hin beeknu waan isiin dalaydu. Intala biyya kamii akka ati fuute rakkoo keeti. Kana niitii wayita ati Oromoo galgala ganama arrabsitu, wayita ati Oromoo Jawaariin arrabsitu, wayita ati Baqqalaa arrabsitu, wayita ati Oromoo miiliyoona 60 shanee girrisaa itti arrabsitu maaf akkana gootan obbo Taayye? Isin nama dubbii himaa mootummaa naannoo Oromiyaati. Nama kaawwan irraa maa barumsa hin fudhanne? Eenyutu bifa kanaan uummata Oromoo xiqqeessaa jira dubartiin siin hin jenne ani dubartiin jedhuun tam akka teetiiti jechuudha. Si galee? Kanaafi rigaa kasalaa rigaa kasalaa sirba san akka galgala galgala maatii kee hunda waliin dhageeffattu asumaan affeerraa sii godhee jira jechuu kiyya qeerroo. Sii galee taayyee naan dhageeffatta sirritti. Sii galee kanaaf maatii kee hunda wali qabii fakkaattota akka keessanii hunda wali qabaa dhiichisa sirba kunuu isinii guddate sirba ajaa'ibaatu isinii bahe. Rigaa kasalaa rigaa kasalaa yaa taayyee danda'aa marroon bakka duwwaa yaa taayyee danda'aa qeerroon bakka duwwaa itti guuttadha isinuyyuu itti guuttatta. Kanaaf hayxi jirtu tana. Nuti waan fedhellee yoo ta'e namni Oromiyaa keessatti aangoo qabu si qofaa miti. Namni Abiyyi Ahmad kaddamaa jiru si qofaa miti. Namni Abiyyiidhaa ergamaa jiru si qofaa miti. Garuu Oromoo arrabaan ka miidhe, Oromoo jechaan ka miidhe, hayyuu Oromoo jechaan ka miidhe, jabaa Oromoo jechaan ka miidhe, waraana Oromoo jechaan ka miidhe adda durummaadhaan si yaa taayyee danda'a. Quba qabaadhu kana laa. Namni Oromoo arrabsee arrabaan miidhe. Namni Oromoo diqqeessee diqqeesse. Namni jabaa Oromoo diqqeessee arrabaan miidhe. Si qofa Oromiyaa keessa. Qondaala Abiyyiin Ahmad galgalaa ganama ergatu keessaa namni akka keetii jechaan ilmaan Oromoo miidhe hin jiru gurbaa. Namni akka keetiititti jabaa Oromoo laalee laalee itti duulu hin jiru. Hayyuu Oromoo laalee itti duulu hin jiru. Gaafa kana siifi warri Bahar Daar garaagarummaan kee maali? Siifi warri Gondar garaagarummaan kee maali? Dubbi himaa mootummaa naannoo Oromiyaati moo dubbi himaa yuutuubii Amaaraati ati? Dubbi himaa mootummaa naannoo Oromiyaati moo dubbi himaa Daani'eel Kibriiti ati? Dubbi himaa naannoo Oromiyaati moo dubbi himaa Bahar Daari ati? Eenyu bakka buutee achi taa'aa jirta? Xayyib Oromoo bakka buutee achi teette maaltu waa'ee Oromoo barreessuu si gahe? Dubbii si kennan hojii si kennan hin ooftu? Moo hojii keettu nama arrabsuudha? Hojii keettu nama xiqqeessuudha? Hojii keettu hayyuu Oromoo arrabsuudha? Hojii akkana maa fudhatta yoo akkas ta'e? Ani Oromoodha jaa ilma dhalche ilma nutti argisiisa. Maa itti goona ilma kee ilma zakaa? Ilma dhalchite ilma bilaashaa? Ilma gaafa guyyaa waggaa 5 6 gaafa ga'e akkamitti basaasummaa baradha? Akkam godhee lafa Oromiyaa qurcadhaaf olii gaffiigu? Maatti goona kana ilma akkana arguuyyuu hin barbaannu ilmi sirraa dhalate nu. Dhugaa sitti himaa. Siif ilma keellee argaa keessan. Argaa keessan hin feenu. Maan ati nu hin fayyadne ilmi kee maa nu fayyadama. Yoo ati bu'aa nu buufte daa'imni tee bu'aa nu buusti bar. Daa'ima Daani'el Kibriit itti fayyadamu Oromoon bakka hin buutu. Wasakaati wasaka. Kitaaba mana jira bar kitaaba keessan mucaan sun amma nama dubbisuu danda'u yoona sa'a kanatti. Sa'atii sanitti daa'imni sun maal barata? Kitaaba kee kana dubbisee shanee jechuun Oromoodha. Ati garuu akka birii barreessite xilaata Oromooti jechee xaafteef daa'imni kee kun xayyib eessa dhaqa gulan? Qaxxita Bahardaarii galchina siin jaa gaafa carraa arganne. Maatii kee waliin si fuunee naannoo Amaaraa keessa gasina hidha. Naannoo Amaaraa Gondariif Goojjamitti. Oromoon ilaallattan isin hunduu. Hundi keessan bayaa Oromiyaa keessa. Hattoota. Ummata bu'aa takka hin qabne kanneen. Ummata bu'aa takka hin qabne ilmoo nurra dhalchiti sanumaayyuu mee ilaala. Ilmoo ilmoo dhiiraa nurra dhalchite safuu faallaa aadaa Oromoo kitaaba baastee fi mana keettiif jechuudha. Ayyayya. Isin marti amma mee jarana waa'ee ilmaa kanarratti hin qalladinaa mee. Amma namni marti bakka jirtanitti ijoollee teessan maal barsiisaa jirtan? Jawaar goota Oromooti. Haceen goota Oromooti. Oromoodhaaf jecha wareegame. Ilma dhaloota kana ittiin ol guddataa jira jechuudha. Waaqoon guutuu qabsaayaa Oromooti. Oromoodhaaf wareegame. Ittiin ol guddataa jira jechuudha daa'imni sun. Jaarraan abbaa gadaa qabsaa Oromooti. Daa'imni sun ittiin ol guddata. Haccaaluun akkasi. Jawaararra Oromoodhaaf jecha mana hidhaa jira. Hidhaadhaa hin bayaaf hin bahuun hin beeku. Goota Oromooti. Maaliif hidhame? Oromoo ajjeefamu hin laalu, Oromoo du'u hin laalu, Oromoo soomamu hin laalu, Oromiyaa diigamtu hin laalu, wareegama kafalee Waaqoo guutuu ta'a jedhe. Hacaaluun Hundeessaa du'eetiniin Waaqoo guutuu ta'a jedhe. Du'ee Waaqoo guutuu ta'e. Taayyeen danda'a amma Jawaariin aangoo hidhamee jira Taayyeen. Ilamee laala. Amma Taayyeen mucaa isaa Jawaar aangoo barbaacha hidhamee, Baqqalaan aangoo barbaacha hidhamee, Hacaaluun aangoo barbaacha du'ee. Kana wanni Taayyeen daa'ima isaa barsiisu. Maali abbaan akkanaa Oromiyaa keessa taa'ee ilma nurra dhalchu? Rigaa kasalaa kana nurraa baasaa. Baasaa Oromiyaa keessa. Nurratti dhalchaa jirti diqaalaa. Jarri kuni yaa'uudha qaban. Ilmaan isaaniis nun fayyaddu, innis nun fayyadnu. Kanuma siin jedha yaa Taayyee danda'a. Siif ilmi keellee nuuf bu'aa takka hin fiddan. Guyyaa carraa argannetti akka itti Oromiyaa keessaa sin baafnu hin beekna nuyyuu. Kanuma siin jedha Oromoon hundi dubbii Taayyee Danda'aa kana akka salphatti hin ilaalina. Namichi kuni xilaatummaa nuu qabu jabeenna irraa kitaaba nurra baase. Kitaabni inni shanee jedhee waraana Oromoon qabdu waraana adda bilisummaa Oromoo irratti baase suni ana haga lubbuudhaan jiru hin dagadhu. Haga haga lubbuudhaan rabbi na kaa'e natti dhagayama. Waa'ee kitaaba Taayyee san yoo yaadadhu jechuudha. Barreeffama isaa Facebook irratti yoo guyyaa irraa laaltan namatti dhagayama. Garuu namni Oromiyaa keessa taa'ee Abiyyi Ahmadiif hojjechaa jiru isa qofaa miti bara. Hisaaba hin qabu. Nama 5,000 qaba obbo Diyoon. Hojjettoota 5,000. Miliyoona 5 moo 5,000 akkas. Miliyoona shanii kana keessaa namni akka nama kanaa Oromootti duulee hin jira. Namni akka nama kanaa hayyuu Oromoon qabu xiqqeessa hin jira. Beekumsummaan isaa kun eessaa dhufe jabara. Yaa ergamtuu Amaaraa. Yaa Taayyee Danda'a. Naaf xanyitti. Hattuudhaati hattuu. Hattuu Amaarri ergattu jechuun Taayyeedha. Hattuu. Kanaaf yoo namni yaada qabaattan jiraattan carraa isinii kennaa. Seenuu dandeessu. Dhiifama naa godhaalle. Simmeetii keessa galee haasa'e. Wallaahi na aarse. Taayyeen Danda'a ija Oromoo jabaa Oromootitti malee hin duulu. Kanatu namatti dhagayama jira. Muudama yoo taate Taayyee qofaa miti Oromiyaa keessaa muudama akka qabu bara. Miliyoona 7 8 qaba Abiyyiin sarraatanyaa akka Itoophiyaatitti keessa waliin biyya bulchaa jiru jechuudha. Maali kuni qancarri namichaa wanni galgala ganama hayyuu Oromootitti duuluuf jabaa Oromoo xiqqeessuuf hayyuu Oromoo xiqqeessuuf. Maa inni bu'aan isaa maal argachuudhaaf dubbi himaa mootummaa naannoo Oromiyaati. Saniin alatti mee bu'aan inni isaa siqu maali? Arrabni namni isa arrabsu kun bu'aa isaa qaba. Das jedha. Ajaa'ib. Kaameeraan kee hin jiru ganno. Kaameeraa kee banadhu kaameeraan kee hin jiru. Bilxiginnaan tokko haaseenuu. Asoo. Block godhe bannaa ijoollee. Isin seensisa jedhee block isin godhe nama baay'ee dhiifama. Dhiifama dhiifama. Viidiyoon hin jiru isin seensisuu hin danda'u achii as ergadhaame. Na biraa mul'atu bakka viidiyootti hin jirre. Achii as ergadhaa isin as ergadha. Nama lama dogoggoraan block isin godhe dhiifama naa godha. Isinii erga jedhee viidiyoo see gattu daawwanni blockiidha. Boota block tuqe. Sorry. Hin jiru kaameeraan na bira hin jiru. Silaa normal baay'isee asiin dhufuu qaba kaameeraan beektaa. Asiin dhufuu qaba Aisha. Mic. Hin jiru kanna. Hin jiru kaameeraa. Kanaaf akkasii dhiifama naa godhaa. Simmeetii keessa galee haasa'e. Ani Taayyee Danda'a irratti wanni akkatti na haasofsiise waan inni dalagaa jiru kana caalaa jedhamuu ni qabaa jiru. Garuu haganuma nama jechaa dhaga'uu miti nama itti himan dhaga'uu miti. Akkuma isiniin jenne yoo shaxxeen bira dhaabatanii garafa malee nama dhaga'uu miti. Kanaaf galatoomaa Irreechi Finfinnee keessatti haala gaariidhaan geggeeffamee xumurame. Garuu Bushooftuu irratti ka intarneetni illee ugguramee jira jedhamee jira. Kanarraan ammoo uummata keenya karaa itti cufanii akka gara irreechaatti dabree irreechan irreeffanne qeerroon ugguramee jira. Waliigalatti ka mee lallaaga galgalaatitti irreechi Bushooftuu akkamitti xumuramaa nagaan addaan galaa waan mootummaan abbaa irree kun uummata godhu walumaan kalaallu ta'a. Ayyaanaa ta'a galatoomaa guyyaa gaarii qabaadhaa. Aganuma Taayyee Danda'a kanarraa dubbachuu dhufe rigaa kasalaa rigaa kasalaa sirba jedhu ittiin akka bohaartan abdii qabna. Nagaan jiraadha.